አደን ስለሆነ ማለት ነው። ቀጥታ ከኢትዮጵያ ወደ አደን ነው የምትመጡት እና ቀጥታ መጥቻለሁኝ ማለት ነው። እንደምታዩት ከሰና ስመጣ የሀገር ኮተት ሰብስቤ ፍዳይን ስላየሁኝ በአሁኑ ስመጣ ልጆችንና ይችን አንድ ሻንጣ ጥልጥል በቃ እንዴ ምንም እንትን የሌለበት በቃ መኪና ባስ ላይ እንዴ ይጭኑላችኋል። በቃ ምንም ግልግል ደረጃ ማውጣት። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جبت وكم جرتني نجيني بدال أبكر جرت تناجم في أبايته نجست سمية نجدي وده يمن تبلسالج نو كان إجنو هيو أجنو للترارمتي سيرو لنا رارمتي جرات جنيا النتوري إيشين كانوا لا يمن ينبات نجستو يمشي مش تبلش ولا ዝምብሎስም እንደኔ ቢዝነስ ቢሆን አለኝ ሀገር ለሀገር የሚከተል እንጂ የእውነትን ፈልጎ ሊሆን ይችላል። እኔ ምን አገባኝ እሷም ቢዝነስ ብላ ካለች እኔም እንደ ቢዝነስ ሌው ብሎ በቃ እንደ ንግድ ማለት ነው። እንግዲህ ተያያዝ ነው እንግዲህ ሱቅ ሆነናል ማለት ነው። ስለዚህ ያ ወደ የመን ሄጄ ልጆችን እያሳደግኩኝ ስራ በሰራ ይሻለኛል። ያው ስራ አረቦችም ስለማውቅ ያው ቋንቋም ስለምችል ሄጄ ብገባ ይሻለኛል። ስራ ገባለሁኝ ብዬ አስቤያለሁ። ኦኬ ሱመያ እንካ ገረ የመንት ዴቢቴ ጅሮን ኢትዮጵያ አኩማ ቤክኑ ሳኒ ባየዳኒ ውልፋታ እንኳን ኢጆሌ ለማሚቲ ተከወሌ ነው ኢትዮጵያን ብያዛባቴ ነመቲ ውልፋታ የመንት ዴቢ እንጀራ ማናናማ ወጀቱፍ ሙርቴስ እንጀራ ጃርሰ ወጅን ኢሌ ወሊገዲ ፊጉ ደደበ ኢንሌ አና በርባዱ ፈሶንታኔ ደለጋ ጎዳቴ ዮካንሞ ቢዝነስ ጎዳቴ ለንግዲ ጉዳሳ ጎዳቴ ነዱካ ፊጋ ማለቀቲን አርገቱ ለፊ አንሌ ኢሰላሌ ቢዝነስ ጎዳዴን ቶረገሩ ናፊንታኔ ዴቢ ዱፌንጀራ በከኒ ፊ ነሚቲ ኤኙ ባነሱን በረኪናም ባነሱን jirtu hin barbaadu jette baay'ee gaddite ijoollee ishii wajjin bakka jirtutti nagaan itti baay'atu rabbi immoo riskii halaalaa ishee haa nyaachisu ishiillee ilmaan ishiillee rabbi haa guddisuu fi sumayyaan እንግዲህ የመንtti deebitee paaspoortii ijoollee baaftee kara የመንtti deebitee አካስ ጀቲካ ሱመያን ኩኖላ አስጠላኝ ማለት በጣም ይሰለችኝ። በጣም ደበረኝ ምናምን ደበሩኝ እነሱ ራሱ ማለት ነው። እና ለማንኛውም ዱዓ አድርጉልኝ በሰላም ኢንሻአላህ አላህ በሰላም ያደርስሽ ውድ እህታችን ንግስቷ። እና የመንት ዴቢን ጅራቲ ኩኖላ ይሳደን ተነፈካቲ በሬዱ ለመጋለ ነደኔ እኮ አከስቲ ነጋን ገሌት እንጅራሌ ጀቴ ጅርት ሱመያኔ ማንታ ሀገ ጆሌ ፉጋ አባ ጀራ ደደሲቱ ወሶ ነጋ እንግዲህ ኢትዮጵያ አከስቲ ጆሌ ፍስሙ ኩኑ ነጋ ያለ ጌሴ ጅርት ሁለት ሀገር ሁለተኛ ሀገር ጀቴ ብይቲት የለመታዳ አረበነም ቤካ አፋነም ቤካ እንግዲህ ሴኔ ተንደለገደ ጆሌት የጉዲፈዳ ያይ ኢሳኒ ህምበርባዱ bultii hisaas indiiguu jettee keeriyoo yaaddee rabbillee keerii namaa fi yaada ammishee nutiin keessattuu ijoolleen oromootu laala tunamma hayyuu fi mijayyoon tun wallaahi wal bira dhufanii samii fardiidha jarri kun lamaan walitti dhufan nutiin odoo ijoolleen oromootu osoo abbaan manaa keenya nurratti fuudhe wallaahi achuma teenyee boonyeeti fuulli keenya maadiyaati nu balleesse deemneetillee hin deemnu teenyeetillee hin teenyu waa lama dhabna jechuudha. Laala tunamma dalagaa ofii dalagataati gamaa gamana deemte namticha kanallee arrabsite hin beektu. Osoo kennati miidiyaa tanarra baatee arrabsite waa lama dhabdee ilmaan ishee san darbitee ilmaan ishee sun guddina badanii waa baay'ee goonan ijoolleen Oromoo tana. Garuu barumsa guddaa nuuf ta'a. Nutiin barumsa guddaa akka nu ta'u barbaanna. Sumayyaarraa jechuudha. yoo jaarsi keenya fuun ijoollee teenya darbuu hin qabnu ijoollee teenyas immoo cinquun beenu rakkisuus hin qabnu jechuudha ijoollee teenya. Nama irratti illee dhara yaaduu dhiifne jiruu keenya jiraannee nagaa hin jiraatu. Fuudhee bakka gabaabsu.
garuu namni keenya achuma taa'ee osoo kana kanatti hamatu osoo kana kanatti hamatu osoo fuulli maadaatiin ba'u of ajjeesee yookaan immoo karaa kiraa deema lubbuusaa rabbi baasee jechuudha. Barumsa guddaa nuuf haa ta'u micattii tanarraa baradhaa Sumayyaarraa baradhaa barumsa irraa haa fudhannu Sumayyaarraa. Kanaafuu isheen har'a karaa Yamanitti deebite haadha jechuun akka Sumayyaa tana. Sumayyaan haadha gaariidha ijoollee ulfiitii yookaan ilmaan ishiitii wallaahi Sumayyaan haadha gaariidha. Maaliif inni deeme jettee ijoollee isaa tana ijoollee ishii tana sirraatitti qabatte Sumayyaan. Maashaallah Allah yasaaddigillaትና waan akkasiiti jira. Har'a nagaan galuun ishee wallaahi baay'ee nu gammachiise. Nagaan bakka jirtutti immoo rabbi ishee wajjin haa ta'u jennee du'aa eeguunaa fi Saayidoo singilii rabbi sabrii si haa kennu. Yalla murtikeetti muradhu soo viizan dhuu baatachas deebi'e. Xayyaara ofii keessatti. Ijoollee argitee ijoollee Saayidoon ijoollee akkatti biraa taphattu kana yoo dhagahe wallaahi ni maraata namtichi ijoollee akkatti biraa taphattu kana yoo dhagahe inuma maraata si galee kanaafuu Saayidoo rabbi sabrii si haa kennu ijoollee keetiis rabbi ol si'atti haa agarsiisu. Wanti tarii duubatti deebi'amuun hin ta'u sababa namitti ati bira teessisaniiti namitti ofii mana xonqaa'ee deemtee ixaana wayii sitti tolte jedhanii umartu hojjetaa ture mana abbaabiyyoo moo abbaabbii dhahitee jechuudha. Kanaafuu wallaahi baay'ee nama gaddisiisaa baay'ee nama aarsaa wanni goonu silaas hin jiru rabbi sabrii fi jamiila si haa kennu ijoollee teessa rabbi ol si haa agarsiisu. Barumsa guddaa siif tahaa kalee luka takkaan ol utaaltee sirbaa turte har'a luka takkaan deemtee barbaaddeeyyuu dhabdee jechuudha. Atamma halliin ati qabdu hayyuu hiika jettee alama irratti baatee dubbatuu dhiiftee gootee agarsiisu. Wanti ati qabdu jechuudha. Gootee hayyuu hiiktee agarsiisuu qabdu.